ሰላም ሰላም ሰላማችሁ ይብዛ እንዴት ናችሁ? ሁሉ ሰላም ነው? እኔ ጋር ሁሉ ሰላም እግዚአብሔር ይመስገን። ያ ሰሞኑን እንግዲህ በርካታ ቪዲዮዎችን ያው ፖስቶችን እያየነው ነው አይቼዋለሁ በፌስቡክ በዩቲዩብ እንዲሁም በቲክቶክ የዋንቲያ ልጅ አባት ወይም ቶሌጋ አኩማ ሰገሌ ከነ ደጌሰንዳ ሰገሌ ከነ ማሪ ፈንጅን ደጌሰን ካሜራማኒ ኮስና እንዴት በከመሬ ታይቪዲዮ ወራባራ ቪዲዮ ምናልባት ምን ተፈልገው ነው ቶሌጋ ነጋ ኮሌ ነገ ያሸማቀ ሆነ ከሚርት ድርፍቶ ሲፈልግ ነው በከየተሪት ነገኝ በራር ዋቀዮ ሲፋ ባየቱ አናጥፎ በገናጋ ነው ተነሲ ቲክቶክ ላይ ያላችሁ በተለይ ትላልቅ ሰብስክራይብ ኮቹ እንደገና አከሱማ ላይክ ኮቹ ጀመራ ቪዲዮ ከንሽን ቶሌ ያዳፊ ከቀብዳ ኮሜንት ይራሩካ ሀራ ቪዲዮ ከነሲኒ ከበደ ይሰይራጀቹዳ ነገር ግን ሰገሌ ከነ ደጌሰንዳ ኢኒሲ obboleetti keenya wanti yaarratti jechuudha wantoota adeemaa jiru fi wantoota gaggeeffamaa ture jechuudha sababni isaa yeroo darbe kana wantoota hedduu faana wal qabateetu akka namoota baay'eetti fakkaatutti abbaa mucaa waan gadi ba'ee namatti fakkaata jechuudha namichi akka haasahamaa jiru turetti sagalee akkuma argitan kana jechuudha sagalee namicha kana iddoo inni gaafa ishiin beekidhaan himatte suniitti inni dubbate sun oddoo inni dubbate sunitti isarraa kutanii akkas godhan malee akka inni abbaa wanti yaanta akka abbaa mucaa wanti yaantaane beekameera jechuudha sababni isaayyuu inni gaafasi ishiidhaaf dubbachuudhaaf jedhee kan inni ol bahee akkasunitti haasa'e malee mucaa abbaa wanti yaa miti jechuudha mucaan abbaa wanti yaa namicha kun suura isaa asirra siniif kaa'ee kanadha inni kun garuu miti jechuudha inni kun daggaafii ishiiti garuu immoo namoonni maal godhanii akka waan inni ishii gudeedee akka waan inni jedheetti jecha inni dubbate irra dhaabbataniitu bakka inni dubbate sun irra dhaabbataniitu maal jedhanii akka waan inni gudeedeetti jala deemanii koomentii waan garaagaraa kennaafi turan jechuudha kun immoo bargit namni sun nama umurii isaallee ol siqeerudha nama umurii isaa deemaa jirudha akkuma isin agartanii areeda irratti bakka aarriillee nama baaseerudha jechuudha osuma immoo yoo ta'e namni umurii kanaani mucaytii kana daffaree osoo dhuguma namichi kun godheera ta'e umurii kanaa namichatti kana daffaree dhufee peejii tiktook irratti illee akkana jedhee hin dubbatu akkasumallee guyyaa gaafasiisuun daggaafii ishiillee ta'ee jechuudha ishiidhaaf hin falmu ture guyyaa gaafasiisuun namoonni libbi jedhanii namni dhaggeeffateeru qalbiidhaani akka inni ishiidhaaf dubbachaa ture malee haasaan haasa'ee keessatti otoo daffarteetta ta'ee jennaan ati wanti lijii miti jedhee inni gaafatuun inni illee akkasuma jedhee deebiseefi malee isa miti jechuudha kan daffareeru garuu immoo namoonni baay'een yuutuubiin garaagaraa tiiktookiin garaagaraa feesbuukiin garaagaraa akka waan inni abbaa mucaa ishee ta'eetti namoonni hundumtuu fuudhee peejii nama garaagaraa irratti maxxanfamee jira jechuudha. kun immoo tokkoon dhugaashiniin jechuudhaa fi yoo namichi kun jireenya gaarii qabaata ta'e yookaan nama haadha manaa fi nama bultii qabu yoo ta'e isuma mataa isaa irratti illee effeektii guddaa fiduu danda'a jechuudha sababni isaayyuu wanti kun otoo har'a gaggaxamiin haati manaa isaa kun osoo dhageesse gaafa namoonni hedduun kun akkas jedhu ishumtu jireenya ishii keessatti maal akka jettu yaada innaa kanaafuu jireenya nama tokko itti seenanii borcuu dura jireenya nama tokko fuudhanii waliif gadi lafasfasuu dura maal ta'e jedhanii namoonni hundumtuu dhaabbatee adda baafachuu tura gaariidha ture akka koote jechuudha sababni isaayyuu dhuguma namni kun nama gaa'ila qabu nama tidaarii qabu yoo ta'e raate effeektii irratti fiduu danda'a jechuudha jireenya isaa irratti deebi'ee immoo wanta micattii kanallee wanta isheen maxxannee fuudhanii akkana yoo godhanii ishiinillee isa kaleessaa sun caala deebi'ee aamlee ishee cabuu danda'a jechuudha isinii galee garuu immoo namichi wanti yaadaan gudeedee isa suurri isaa irratti mul'atu kanadha jechuudha innis maal jedheeti jechuudha himata irratti saaqee himata akka ishiin isa dhorkite himata gaafa inni irratti saaqu manni murtiis immoo maal isa ishiin dhugaa dubbachuuf warri qaama seeraa biyya keenya baxaameetti rakkoo guddaa qabu sababni isaayyuu nama tokko gaafa namni tokko hidhame maaliif akka hidhame namni sun keezii nama sun hin gaafatanii sababii maaliif akka hin hidhame namni tokko hidhame ji'a 6 ji'a 7 mana hidhaa keessa taa'aa jira otoo seerri biyya keenya jiraate otoo mirgi dhala namaa hin eegama ta'e raate kun hundumtu hin jiru ture itti aansuudhaan immoo yakkamaa fi yakkaallee adda baasanii hin beekan jechuudha bara kana birrii qofa barbaada ilmi namaa malee dhugaan ilma namaa awwaalameera birrii qofa rakka inni barbaadu yakkaa fi yakkamaa hin beekan jechuudha
kanaafi miceetti kanarratti gaa namichi kun gaafa dhaqee himata irratti saaqu ofiisaatiif iyyuu durayyuu rakkina otoo qabuuti ofiisaaf balleessaa guddaa nama tokko umurii malee gudeede saayikoo ishee akka miidhamu keessa darbee moo isarra darbee moo maal godhe akka miceettiin kun nama hin taaneef bakka isheen deessee cibtutti illee gatee bakka mana tokkotti gala illee dubbatteetti yoo duubatti deebitee dhaggeeffattu yoo ta'e jechuudha manatti dhufu jettee yoo dhufis immoo naree baay'atte guyyaa sadifaa guyyaa afurfaa bulee dhufa mana tokkotti galaniiru ergitti guyyaa sadifaa guyyaa afurfaa bulee dhufa isa yoo dhufe iyyuu naree baay'atte achitti dadhiisee deema homa wanta tokko akka waan ishiin nyaattutti illee hin yaadu jechuudha laa sammuu isaas ni galee kanaaf miceetti kana akka saayikoon ishee miidhamu akka ishiin namatti hin dabalamne nama jabduudhuma taateen malee dhugaa dubbachuudhaaf namni bara kanaa jireenya bara kanaa keessatti umurii waggaa 13 miti namni umurii waggaa 25 waggaa 26 jireenya gaggeessuun baay'ee ulfaatee jira keessattuu jireenya daa'ima jijjiiranii miti jireenya mataa ofii jijjiiruun baay'ee ulfaatee jira akkuma isin beektan kana jechuudha kanaaf namichi kun akka ishiin badduuf akka ishiin nama hin taaneef gocha kana hundumarratti godhee saayikoo ishii namaa gadi akka ishiin taatu dhibee bara baraa irratti fidee hamma irratti dhukkuba laphee kan godhatte sababii sunii fi dhukkuba laphee qabdee bicaattiin kun sababii sunirraan kan ka'edha jechuudha. Egaa deebi'ee immoo akka nama nagaatti akka nama kaleessa wanni jedheetti maal godhe dhaqee himata irratti saaqe agartanii himata irratti gaafa saaqu kanaaf yakkaa fi yakkamaa adda baasanii hin beekani warri biyya keenyaa jechuudha. Yakkaa fi yakkamaa adda baasanii hin beekan seerri biyya keenya hin jiru baragetti. Haa ta'u garuu dambii ittiin bulmaataa sun kabajuu jecha seenanii dubbatanii bahuu jechuudha. Malee dhugaadhaan dhibbatti namni hojii tokko hojii seeraa tokkorra oolcheeru akka seeraa feeraatti akka keeyyataatti namni adeemeeru tasumaa hin jiru jechuudha. Kanaaf osoo beekanii gaafa namichi kun dhaqee bicaan kanarratti himata saaqu hancarra alasaa ilaaluu qabuutii miti keessa darbanii maal jedhaniiti namicha kanaa murteessaniini sanbata guyyaa afurii kaasee gagguu sa'aatii 11tti akka hin dhaqeefi mucaa kana tiriitimenti godhuudha kan isaan murteessaniif jechuudha. Miti ture garuu tokko seera biyya keenyaa fi akka dhugaatti mucaayittii kana kaleessa fedha ishee malee gudeedeera yaa umurii ishee malee gudeedeera irra darbee immoo haadha mucaa otoo ishiin taatee jirtu hamma ishiin har'a kana geessetti mucaan koo maal taateetti mucaa koo maaltu barbaachisa siinoo maaltu si barbaachisa yoo jireenya biraallee yoo qabaate jechuudha. Jireenya biraallee yoo qabaate ishii kana dhufee dhoskaadhaan maaltu si barbaachisa maaltu siifaa godhamu jedhee guyyaa ta'uu kunuunsa tokko yookaan afaan ishii gaafatee beekaa hin beeku garuu har'a miceettiin kun fincaa bira dabarteetti nama rakkisuu bira dabarteetti amma already mucaan kun ofii kanaan boodatti nama ofii ishee jiraachisuu dandeessudha jechuudha. Haatis immoo wanti yaa kunis immoo nama ofirra dabartee namoota biraa gargaaruu dandeessudha jechuudha. Sababni isaayyuu har'a waaqayyo ishee gargaaree seenaa ishee sakaleessaa jijjiirree ishee baaseera. Kanaaf har'a immoo miceettiin sun waan bareeddeefu har'a bakka maal gochuu dhufee jireenya isaanii itti dabalamee jireenya isaanii jeequ dhugaa rabbi kuni koo kaleessa hin gadaba miceettiin kun nagaa argatteetti firideemii qabdi abbaa barbaade faana baatee kofaltee abbaa barbaade faana viidiyoo dalagatti sinii galee abbaa barbaade faana wanta barbaade hojjetatti jechuudha. Garuu inni immoo har'a dhufeetu jireenya nama tokko booressuudhaaf gaafa inni dhufu baay'ee nama waan jedha jechuudha. Kanaaf seerri biyya keenya dhugaa laalee hin faradu. Dhugaa laalee wanti inni faradaa jiru tokkollee hin jiru. Garuu immoo haa ta'uyyuu malee guyyaa kaleessaa immoo dhaadacha irratti jechuudha akka inni mana murtiitti dhiyaatullee deebi'ee jechuudha. Sababii maaliif akka inni umurii ishii malee ishii danfaree fi sababii maaliif haala kam keessatti kan inni ishii gatee akka inni deeme indaganaalee dhaadachi irratti ta'ee jira jechuudha. Itti gaafatamtuun dhimma dubartoota guyyaa kaleessaallee himata irratti saaqxee jirti jechuudha. Bergit egaa dhugaa mucaa kanaa bahuu danda'a. Waa'ee mucaa kanaa irratti nama tokko miti nama lama miti kan iyyaa ture. Itoophiyaa muluu xiqqaa fi guddaa mirgi shamarran haa eegamu jedhame kan iyyaa ture yeroo sun irraa kaaseetidha jechuudha. Garuu immoo abbaan murtii akkuma dura isiniin jedhe namni seeraan murteessu hin jiru waan hin jirreefu inni akka sa'aatii afurii kaasee egaa sa'aatii 11tti dhaqee mucaa kana tiriitimentii gochuudha. Dhugaa rabbii isiniin jedha namichi kaleessa mucaa daa'ima faana ishee gatee deeme har'a yoo dhaqee jireenya ishiidhaa kenna jettanii yaaddanii jireenya ishiidhaa kennaa dhuguma har'a namni kun yoo dhaqee jireenya ishiidhaa kenna eeshi dhugaadhaa moo mucaan kun itti gammaddee jiraatti kaleessa eengadda eessa dhaqeera erga abbaa ishii ta'eeti kaleessa eengadda eessa dhaqee erga abbaa ishii ta'e har'a immoo dhuguma akkas taanaan ikkoome jechuudha waan isin ajaa'ibu
akkas taanaani namni tokko daa'ima tokko fuudhee lafaa guddiseetu abbaan barbaade immoo dhufee daa'imni kun kan kooti jedhee fudhachuu ni danda'a jechuudha. Bakka akkanumadha already wanta biraa of keessaa qabu jechuudha. Kanaaf haala kam keessattuu taanaanii seerrii fi heerri biyya keenyaa kabajamuu qaba. Akkasuma immoo mirgi shamarranii mirgi daa'immanii nuuf eegamuu qaba jechuudha. Itti aansee yoo waaqayyo jedhee wanti hundumtuu iddoo qabata. Abdii guddaa qaba. Maaliif jennaani akka duratti miti amma addooyyeen yookaan itti gaafatamtuun dhimma shamarranii irratti baay'ee gadi fageenyaan kan hojjechaa jirti jechuudha. Yaa'u seerichaa fi heerichatu waliin qixxaannee fi natti fakkaata. Namoonni keeyyata ishii dubbisaa jirtan jiraachuu dandeessu jechuudha. Keeyyotan amma keeyyan ishii naannoo keeyyata 76 minaamini gubbaa geessee jirti jechuudha. I think keeyyata 108 darbu waan ta'eef baay'ee ishii namni jechuudha. Garuu hojiitti galuudhaaf. Kanaafuu namni kamiyyuu yeroo kamiyyuu taanaanii jireenya jiraannu keessatti namni tokko kaleessa nuti taphate bakka kaleessa yeroo inni nu barbaachisutti sossobnee gaafa dhabne har'a garuu yeroo nuti isaan barbaannetti dhufee jireenya keenyatti taphachuu dhufee jireenya keenya jeequu dhufee nagaa keenya jeequu hin barbaachisu jechuudha. Hin barbaachisus hin barbaadus sababni isaa maaliif kaleessa yeroo ani isatti barbaadutti yeroo ani isa barbaadee lafa isa fuudhuu dhabetti na baqachaa waan tureef jechuudha. Kanaaf inni garaa dubbii kootti yoo isiniif deebi'ee abbaan mucaa waan xiyyaa namicha isa kana miti. Namicha isa kanaadha malee. Namoonni hedduun garuu namicha isa kana irratti koomentiin adda ta'e jechi ilma namaaf hin barbaachifne jedhu ni jiru. Garuu adda ta'uu baafati namni keenyas waan hunduma jarjara. Inni kaan foloo barbaachaaf, inni kaan dhugaashii barbaachaaf. I think hin beeku gaa hundumtuu yaada mataasaa qabaa jechuudha. Gaafa yaada kana gaggeessu yaada mataasaa qaba. Kanaaf waan hunduma dursaa gaafa waan tokko hojjennu itti yaadnee hojjechuun nurra jiraata jechuudha. Maaliif jennaan namichi kun dhugaa dubbachuudhaaf nama haadha manaa qabaachuu danda'udha, daa'ima qabaachuu danda'udha. Jireenyi isaa yoo hamma dhugaa sun bahutti guyyaa 2 guyyaa 3 fi jireenyi isaa boora'uu danda'a jechuudha. Kun immoo dinagdee isaa irratti, eenyummaa isaa irratti, jireenya maatii isaa irratti rakkoo cimaa akka fidu hin dagannu jechuudha. Kanaaf wanta goonu tokko hundumaa itti yaadnee gochuun nurra jiraata. Lammaffaan immoo dhugaa dubbachuudhaaf namichi micattii kana kaleessa kana godhee har'a gaafa inni dhufee abbaa daa'imaati ani jedhu kana bichee dhugaa rabbii inni barasaa muduudhaa keessatti hafuu qaba ture. Sababa waa meeqa akka balleessi tokkoffaa ishii daffaree lammaffaan dabaddabaa ture sadaffaan immoo akka mucaa ittiin kun nama hin taanee fi waan taane gochaa ture. Arfaffaan immoo har'a immoo dhufeetu ani natu ishii daffaree jedhee gaafa ofii isaatiinuu ragaa ofirratti bahu ragaa biraan gaafatu wanta biraan qaabatu qorii dhiiga fuudhaa namni waan tokko hin gaafatu baay'ee rigee mana hidhaatti galuu qaba ture namichi kun. Namichi kun ammoo adabbii isaa akka inni fudhatu abdii guddaa qaba. Sababni isaayyuu himata irratti saaqteetti waan ta'eef dhaadachaa irratti jechuudha. Niitiin kaleessa himata irratti saaqteetti. Kanaaf akka kanadha isiniin jechuun jaalladha. Namichi abbaa mucaa waan xiyyaa isa kana malee isa kana miti isiniin jechuun jaalladha. Egaa amma turtii waan afaan gootaniif hedduu galatooma. Haalli kootoo naa mijattiin viidiyoo isinii dalagaa jiraarra. Yoo nama mana keessaa gadi natti yaadu baay'een yaada isaanii. Innaa turtii gaarii qabaadhaa baay'ee hedduun isin jaalladha. Nagaan naaf tura.